العالمين والصلاة والسلام وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد. الحمد لله، galanni kan Rabbiitii. Asiin nu gahee amata haariya sa'aa xiqqoo dura qeeballee jirraa jechuudha. Amanni haareyni nurra seenee jira akka hijiriitti jechuudha. Barri 1446 sa'aa muraasa dura seenee jira. Saniif warroonni YouTube irratti hordofaa turtaniis, YouTube keenya kan duraanii xiqqoo sababaa silkiin baduudhaatiif jecha, silkiidha wajjin koodiin isaatis baddee waan jirtuuf, YouTube haariyaa kanarratti illee argachuu ni dandeessan. Barnoota adda addaa, barnoota duraanii kan duraanii irratti illee turee sanillee kanarratti insha Allah ni deeffamannee yaannaa ha haariyaa kanarratti jechuudha. Haariyaa irratti argachuu dandeessanii warri YouTube duraanii ka hordofaa turtan jechuudha. YouTube haariyaa kana share waliif godhuu ni dandeessan. Haa ta'u, amanni amma keessa jirru amata haariyaa arraan tana qeeballee jechuudha. Amanni haareyni kunis amata hijiriidha akka hijiriitti. Hijirii jechuun maali? Godaansa ergamaa Rabbii irraayii amanni haareyni kan eegalamu jechuudha. Amata haariyaa kanaa wajjin wal qabatee baatiin amata haariyaa dura ittiin seennus baatii Muharrami. Muharram boru taakkaadha. Taakka inni eegalla. Arraan tana 30 guyyaa aladaa 30, boru yoo Rabbi jee taakka, guyyaa aladaa taakkaa inni eeggabala, guyyaa sabtiidhaa 30. Saniif amata hijiriidhaati wajjin wal qabatee waan taateewwan akkanumatti miti, akka tasaatti miti kan ta'e. Amanni hijiriidhaa seena qabeessa. Seenaan isaatis hijiraa ergamaa Rabbii gaafa warri isaanii maatiin kun hundinuu itti garagalanii, Qureeshiis duula jabaa irra gaggeessanii, ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam Makkarraa gara Madiinaatti akka godaanuuf sababa ta'an jechuudha. Isa ajjeesuuf yookaan miidhuudhaaf yookaan hidhuudhaaf kan dargaggoo gosa hundarraahuu walitti qabanii, dargaggoon san dha'iinsa nam tokkoo dhawanii ergamaa Rabbii akka isaan ajjeesaniif isaan itti qophaawanii, galgala san Rabbiin akka inni Makka keessa hin bulle achi keessaa bahu hayyamee fi Makka keessaa bahee ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Hijiraan amanni kun amata hijiraadhaa saniif jedhame. Eenyuu kaa'e? Ergamaa Rabbii kaa'e? Hijiraadhaa wajji wal qabatee akkasii miti. Ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallamii duratti taariika wajji wal qabatee wanni godhamuu ture godaansa ergamaa Rabbiitu kana keessa tahe malee, hijira amataa wajji wal qabatee wanni godhuu turan duratti Arabni jechuu Islaamaan duratti taateen guddoon takka hoggaa taate, taatuma sanirraa amata akkanaa jedhanii taariika kaayyachuu turan. Taateen guddoon hijiraa ergamaa Rabbiin duratti taate, taateen san taatee maaliiti? Takka taatee ergamaa Rabbii dhalachuuti. Tan ammaasis tan biraa amatuma san keessa aamal fiil jaaniin, amata arbaa kan Abraahaan maal Kaabaa jiisuudhaaf arba jechuu sanaa irraa ka'ee sanaa irratti qaliisaa ijaaree jechuudha. Mataskaana achi ijaaree sanaa irratti Kaabaa jiisuudhaaf gara Kaabaa socho'ee, Rabbiin xayran abaabiil, shimbirroo itti ergee, shimbirroodhaan isa dakkan dakkaa godhe, dhabama godhe. Sanirraa amata lakkaawwatan jechuudha. Amata arbaa ja'anii lakkaawwatan. Taatee guddoo sanii keessa ta'e waan ta'eef amata sanirraa lakkaawwan. Garuu Islaamummaa keessatti Umar ibn Khattaab sahabaa hedduu walitti qabanii hijiraa ergamaa Rabbii irraa akka godhamuu qabu irra waliif galan. Maaliif? Hijiraan ergamaa Rabbii yeroo sanitti hajjii irraayis fagoo miti. Baatii tana dura, baatii Muharramtaa amata haariyaa amma boruun dura seentu tana duratti maaltu ture? Baatii Dhulhijjaatu ture. Baatii Dhulhijjaa jechuun baatii hajjiidha. Baatiin hajjiidhaa tun Araba birattis kabajaa qabdi. Isaan biratti sadarkaa guddoo waan qabduuf jecha, Muharram kun hijiraan ergamaa Rabbii isiirraayis fagoo miti. Waan isiirraayis fagoo hin tahiniif jecha Muharram irraa kaayannaa. Godaansa ergamaa Rabbiitirraayis, waan godaansa ergamaa Rabbiitii wajjinis walitti dhuftuuf jecha, nuti maalirraa kaayyachuu qabnaa taariika keenya jee Umar ibn Khattaab kaayee, taariika keenya hijiraa ergamaa Rabbii irraa godhachuu qabna. Hijiraan ergamaa Rabbiitis hiya allatii farraqa biha Allahu bayna alhaqqi wal baaxil. Hijiraadhaan, hijiraa ergamaa Rabbii jechuun godaansa ergamaa Rabbii kan Makka irraa gara Madiinaa deeme saniini Rabbiin haqaa fi baaxilii sadda baasee taariika achirraa lakkaawwachuu qabna jaaniiti. Taariikha Islaamaa Muharram irraa akka tahu kan godhe sahabaa hunda walitti qabee Umar ibn Khattaab. Saniif amata kunis amanni haareyni jechuudha arra sa'a muraasa dura nurra seenee jira. Waan Rabbiin guddise guddisuun akka Islaamatti Shi'a kuni maal jaaniin waan akka Islaamaa qabnu amanni haareyni arraan tana seenaa. Arraan tana maaliifi taariikhni kuni hoggaa lakkaawwamu taariikha Awurooppaa jira, Joorjiyaanii jira, taariikha Jibsii jira, Gibsii jira. Taariikhni Islaamaa maalii wajji wal qabata? Ji'aa wajji wal qabata. Taariikhni Awurooppaadhaa aduudhaa wajji wal qabata. Waan san taheef isaan aduu wajji wal qabata halkan sa'a jaharraa seena. Keenya ammoo garuu yoomirraa seena? Magriibni hoggaa seensa aduu sanirraa seenaa jechuudha. Aduun hoggaaniif dura seentu Magriibni hoggaa ge'u achirraayi seena guyyaan nuti achirraayi guyyaan lammataa achirraa lakkaawama. Isaan sa'a 6 boodaan halkan akka nu biratti sa'a 6 boodaan lakkaawwatan isaanis jechuudha. Nuti seensa aduudhaati wajjin lakkaawwanna. Seensi aduudhaatis yeroo muraasa dura ture amma kunoo gama ishaayitti achi deemna. Magriibarraa seenee jira amanni haareyni warra baranaa kan bara hedduudha rabbi nu haa godhu amanni haareyni kun seena qabeessa nu biratti jabaadhaas waan ta'eef jecha du'aayiidhaa fi waan adda addaatiin keessa jabaachuu Rabbiilleen jechuudha amanni kun amata kheyriidha kan farajaa kan milkiidha kan gammachuu kan rakkoo hawaasni keenya namni hundinuu rakkataa fi dhukkubsataan keessa jiran hunda keessaa furmaata isaaniif ta'u Rabbi nu haa godhu. Allahumma inna haadhihi sanatun jadiidatun muqbilatun lam na'mal fi ibtidaa'iha amalan yuqarribunaa ilayka zulfaa khayra tadarru'inaa ilayka fanas'aluka an tuwaffiqanaa limaa yurdiika annaa من القيام بما لك علينا من طاعتك وألزمتنا الإخلاص فيه لوجهك الكريم في عبادتك ونسألك إتمام ذلك علينا بفضلك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك خير هذه السنة المقبلة يمنها ويسرها وأمنها وسلامتها ونعوذ بك من شرورها وسدودها وأسرها وخوفها وهلكتها ونرغب إليك أن تحفظ علينا فيها ديننا الذي هو عصمة أمرنا ودنيانا التي فيها معاشنا وتوفقنا فيها إلى ما يرضيك عنا في معادنا يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. Warra baranaa kan bara hedduu nu haa godhu amata kanaa wajjin warra amatu amata kana amata khayrii dha amata khayriin dalaguudhaanis sadarkaa guddoo irratti sadarkaa isaaniillee Rabbiin ol fuudhuuf kan farajaa kan milkiidhaa kan gammachuudhaa Rabbi nu haa godhu. Assalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatu.